ከህይወታችሁ ወጥቻለሁ። ለምንድን ነው ስሜን አነሳሉ? ሴቶቹ በመጡ ቁጥር ሀይሜ አልሰጣችም፣ ሀይሜ ፍቅር አልሰጣችም፣ የኛ እንሰጣለን እያሉ ስሜ እያነሱ ለምንድን ነው? አው ቅውጥ እያለ ነው። ዛሬ ደግሞ ብላለች ሀይሚቾ እንዴት ከህይወት በቀላሉ እንዴ በህይወቴ ወጥቻለሁ። አየራ ተው ባካችሁ። አሁን ይመስላል ግን በኋላ ሁለታችሁም ይቆጫል። እውነቴ ነው ብላችሁ ብንዴት ንዴት ላይ ናቸው። የምታረጉት ነገር የለም። የምትናገሩ ራሱ ሲመላለሱ ራሱ ስድብ በጣም እውነቴ ነው የምላችሁ መጥፎ ነው። እንደዚህ አትሳደቡ። ነገ አንድ ላይ ትሆናላችሁ። እቺ ቀን ታለፋለች አንድ ቀን። ስለዚህ ያለፋል። ማለፍ ነገር አትናገሩ። እውነቴ ነው። አንቺም ቡርኬም እንዴት ሰው እኮ እናንተ ይርቃል። እናንተ እኮ ከአንድ ላይ ሲሆናችሁ እንደ ኒንጃ አንድም ቀን አልተስማማችሁም እኮ። ስለዚህ ነው እኮ ሰዎቹ ማላቸው ሊገቡም ቻሉት። አልተሰማሙችም። ሁልጊዜ ጭቅጭቅ ነው አለች ልጅቱ ራሱ። ስለዚህ ነው እኮ አንተን እየፈለኩኝ አለች በግልጽ። እንደዚህ ሲታይ እንዴት ሰዎቹ በር ከፍታቸው እንደዚህ ሁልጊዜ ጭቅጭቅ ስለሆነ ሰውም ደግሞ ማላችሁ ገብቶ ይበጥበጣል። እስከ መቼ እንደዚህ ትሄዳላችሁ? አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማህ ርከፉኒ አክም ጅርተኒ ኡመተ ቃሊ መተቀሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? እንዴት ቆያችሁ? አለን። እንዴት ኦሮመዳን እንዴት ይዟል እናንተን? ጅርተኒ ኤጋ አይሚቸው አከ ጀቴ ጅርቶ ጋ jireenya kee keessaa bahee jira jettee jirti burkeetiin jechuudha. Jireenya keessaa bahuun qaldii miti. Qaldiin wayiin intinii miti kowaasii xabarra jirtu hogganama kana mulu boruuf jettanii abdii boruutu nuti jettanii waliin waan baay'ee waliin bu'aa bahii waliin rakkina baay'ee dabarsitanii dhuftanii asirra geessanii fuulduratti ani haadha manaadha ati abbaa warraa jettaniiti mitiire akkasitti walii galtaniiti nama kana bu'aa bahii baastanii fiddanii as geessan. Garuu immoo akka kanatti quxurii gisee wal bira geessan yoo wal loltute waan hin taane gisee wal arrabsitan afaan kee keessaa burukeenis haymeenis akka kanaa daddarbattu yoo ta'e namni viidiyoo keessan taa'een ilaalu immoo namni jidduu keessan galuu barbaadu sababa maalitti jidduu gala? Fikirii sii kenniteen beektu sititti himate moo anarraa maal abdeeti'a? Dubartoonni yeroo hunda han isheen siin kennine nuti sii kennina. Isheen siin jaallattu quxurii ma dhufanii maaliif akkas naan jedhu jettee jirti har'a jechuudha. Sirriidha. Jechuun isaanii sirrii miti. Achirratti ati dhugaa qabda. Garuu immoo namni gizima quxurii wal bira geessaniin akka kanaan wal loltan ciqi gaaf tokko gammaddanii guyyaa tokko ilkaan keessan xinnoo tokko addaatte ganama immoo dukkana rooba nyen jettu yeroo hunda jechuudha. Salachaachuu yeenyaam salachaachuu እውነቴን ነው የምላችሁ numayyuu nu jibbisiistan. Kanaaf iyyooti gisee wal bira geessanii akka kumbulloo walitti darbattu jechuudha. Achi keessaa immoo eessatti zoorama dubbiin gara burukeetti kan inni zooramu jechuudha. Alaikum gara burukeetti zoorama. Achi isin immoo deebitanii ofii keessan jechuudha. Burukeen haninni dubbatu achi keessaa baafatu jechuudha. Burukeen akkas godhee, burukeen akkas jedhee, burukeen akkas ishee godhee, han burukee kun waan ta'eef gisee tokko dubartii ta'anii obboleessa manaa hin qabdani. Haadholiin illee ilmoo arganiiru isaanii itti callame isaaniin dhiisnaa jechuudha. Warra akkasii kana warra miizanaa ta'een dubbanne yeroo hunda waan badaates namni ko ilma namaatiin tasaasatiin nafuun tasaasata. Namni tasaasata tisitiitii keerra deebi jedhanii nama gorsu malee bulamee makaami haniin salachaan biddeenni tokko joo ganamas galgalas halkanis isa yoo ta'e namayyuu salachaa jechuudha. Jara kana salacha'uu dide maqaan burukee gisee tokko jechuudha. Burukee waan gaarii hojjete dogongorteetta dogongora keerra deebi jedhanii gorsu malee yeroo hunda kana dukkaneeffatanii ati dhiiraa ante bisoo wandezi ወንድ ስለሆነ ነው እኮ ቀመጠው ያጣጠቀው ወንድ ስለሆነ ነው ሱሪ ያጣጠቀ ያሄደው። እንደዚህ አይደለም። አላህ ልቡን ይስጣችሁ እንደዚህ የምትሉት አሁን ትናንትና ሽንት ቤት ግቢ ሞ ምናምን አለ አንዲቱ
ሁልጊዜ እሱን እኔ እውነቴን ነው የምላቸው። እንትኑ ዩቱብ አላት፣ ቲክቶክም አላት። እሷ ደግሞ እንዴት አስጠላችን ወላሂ። ሁልጊዜ አከሺኒቲ በቃ አፋን ሸወሊን ቀበቱ የቹ የሮሞ ሁንደ ካን irraas gadi hin buutu yoo nammoo akka waan intinii ta'e afaanuma banteema iyyaa oolti wayima burukee irraati iyyaa oolti jechuudha yeroo hundaa kana jechuudha. Ishee faa fuudhanii utubii isaaniitti akka isheen akkas jettu ati dubartii irraati akka kee kana likiskisamnee birrii arganna miti akka kee kana akkas taane birrii arganna miti akkamiin argite akka inni likiskisamu akkamiin argite bira jirta akka inni likiskisamee birrii fiduu ija keetiin argitee jirta akkas miti. Akka kanatti miti yoo tokkummaa isaanii barbaadani akka isaan tokko ta'anii zallaqanii akka isaan tokko ta'anii deemanii boo barbaadani lamaan isaanii eddeetti ija tokkoon ilaaltanii akka isaan eddeetti dhufan gootu malee asiitii gar tokko irra dhaabatanii gariin gara burukee irra dhaabatee hujjuu jedha gariin gara haayimee irra dhaabatee hujjuu jedha yoomi jara eddeetti fiddu yoomiyyuu eddeetti fiddan akkasitti. Yoomiyyuu addaan baasuudha malee innarraa kun immoo keessaayyuu illiyyiti jedhee haayimeeni jireenya isaa keessaa baheera dubartoonni maqaa koon dhayinii kan isheen jettee jechuudha. Caawataa miti wayin immoo xaba miti jireenyi keessan hiyyoota qaldaa አይደለችም። ስለዚህ ሃይሜ ሁልጊዜ እኔ ወጥቻለሁ ስትል ሰተከስ ጀቱፍ jechuudha. Dubartoonni dhufanii hidda isheen hin barbaanne nuti isa barbaanna jedhanii han gisee hunda jidduu keessanitti jeeqamsa dhuumanii jechuudha. Isati barrii bantuudha. Haayimee barrii hin baniini. Taaggalii homaa miti. Nama jaallatuuf aarsaa kaffala namni. Nama jaallataniif aarsaa kaffalu. Aarsaa kaffaltee fiddee as geessistee macarrashaa irratti immoo yoo wati jireenya kee keessaa baheera jettu nama gaddisiisa Haayimee. Akkas miti. Mana dhiistee fi baate isaan burukee harka keessa gashachuu barbaadu halkaniif guyyaa ati immoo mana gadhiistee baate deebitee immoo si tokkas godhee si tokkas ta'ee jetta Haayimiyyee mana kee keessa teessee taaggalteeti ofirraa deebistaa jechuudha. Malee akka kanaan mana gadhiistee baatee ati dubartoonni dhuftee akka barbaadde mana kee keessa caaffaruu miti. Ani walitti sin araarsuuf kan dhufee jette gantalli har'a. Wal hin kabaltee jechuudha Haayimeeni. Burukeetu jidduu gale malee sila daddabaltiifi jechuudha Haayimeen dhugaa dubbachuufi burukeetu jidduu gale hawaames burukee hawaamii jettee jechuudha. Kanaafuu mana kee keessa gatteessee Haayimichoo taaggaluu akkuma dura taaggalaa turte malee mana keessaa gadi baatee diida teessee an jireenya kee keessaa bayira ani hiyyoota kee keessaa bayira amma yoomitti qaldiitti jireenya hiyyoota walii keessaa bahuunsin qaldiidha lakkisa xalaata waliin gammachiisinaa dhugaa dubbachuuf sunumatu barrii cufuu danda'a sunumatu immoo barriis bane ammas kanaafuu yoo walii galtanii barrii cuftanii eenyumtu akkasin addaan sin diiguun hin jiru ufuma keessan walii galmaa dhabdanii wal aggeeffachuu dhabdanii qilleensa wal naxxanii namni akka addaan sin diiguu barbaaddu jechuudha sinumatu ufii keessan jechuudha otoo sin walii galtanii otoo Haayimee atis walii ageesse burukees siis ati otoo burukeetiin qabde qabuu dandeessa Haayimee dhugaa rabbi wallaahi hin qabda sirriitti hin qabda kokkeetti jettee qabdee sirriitti akka inni adeemu hangodhu suma Haayimee har'as borus diida teessee miti baqattee miti mana keessaa baatee miti bira teessee qat gootee akka inni adeemu hangodhu sidhaa jechuudha. Kanaafuu diida mana dhiistee baatee diida keessa taa'uun sirrii miti akka kootti egaa akkuma argitanii girgiddaa fassumeen barreechaa ooleera footoo isaatiin footoo jaraatiin girgiddaa bareechuun maal godhaa footoo bareechuun maal godhaa kan isheen jechuudha. Anaaf bu'aa tokko hin qabu mana bareechuu fi girgiddaan footoon bareechuun bu'aa tokko hin qabu kan isheen jettee himtee dhugaa dubbachuuf fisumeedha malee burukee miti. Akka kanaan egaa burukee jiniin girri keessa galanii otoo wal bobocoqanii otoo wal arrabsanii baatee mana keessa deemteetti har'asii intalallee kakka bal'aatti kennitee jechuudha. Burukeesiif jedhee dhiise burukeesiif jedheen akkas godhee otoo jettu sokkitee kaatee deebitee uftee sheexaanittiin. Amma isheen dhiisteetti natti fakkaata akkuma ilaaluttu garuu immoo Haayimeetu barrii banaa jechuudha. Haayimee barrii banta yeroo hundaa barrii hin baniini deebiitii mana kee keessatti taaggali. Idilii tokkitti kenneefi kan macarrashaa ishee miilanaa dhugaa rabbi nuti akkasiin addaan baatanii hin barbaanne nuti akkasiin tokko taatanii fuulduratti akkuma duraatii jalqabaatii qabdanii uftanii as geessan miti amma xumuraatti akkasiin tokko taatanii sin faan duuba keessa deemnee sinirraa iyyinu kanumaafidha sin jaallannaa sin kabajnaafidha
umma hordoftoota sirriitiin sin faana adeemus jira. Warri gariin immoo gurubbii uummatee gara Haayimee gara Burukee kan jedhu jira. Isaaniin ilaaltanii hallayyaa waliin buusinaa. Arraba ilaaltanii hangara Burukeen arrabsee jettee atillee sitti maxxanee nafuu wayyaa keerra hin jiru. Kan keetiillee akkasuma warri si hordofullee Burukeetiin taa'ii ka'ii jedha. Otoo akka Burukee arrabsamu kan arrabsamta ta'e wallaahi Burukee ajjeestayyuu jedhee yaada dhugaa rabbi aarteeyyooti dhugaa rabbi. Burukeetiin irraa caffaraa oolanii bulu halkaniif guyyaa hinuma jira maal ta'eera numa deema. Jechi sun garaasa dhukkuba malee jecha shaan afaan isaanii keessa baafatan. Yoommoo barri kun hin darbitu hundumaafu guyyaan hin darba bakkatti nafu inshaallah. Lubbuun hundumayyuu hanbeeku abbaa isaati malee namni nama hanbeeku mitiire nan jaallattu otoo na jaallatta ta'e akkas miti jettee jirti gaa Haayimichoo. Haayimichoo otoo siin jaallattu ta'e aarsaa akka kanaan kaffalu siin dhabu jedheeti. Garuu immoo har'a immoo kanaa booda yoo barbaadde galii yoo barbaadde dhiisii jedhee jira Burukeen nama gaddisiisa. Sin kadhuu jedhee jira. Isheenis immoo yoomuu hiqirsi dhiifatama siif hin godhu yoomuu bakka ati dhaabbattu dhaabbadhu jettee jirti. Egaa amma dhumaatti walumaan ilaalla akka ta'u. Baay'ee tokko walitti deeban jennee too gammadaa jirru ammallee deebanii akka addisiitti addaan ba'umsa faarsaa jiru jechuudha. Baay'ee jira jetteetti isheen ammoo akka baabimatti baay'ee jira jetteetti. Haayimeen akkasitteetti afaanuma ishee irra viidiyoo ishee qalaala. Kanaafuu yoon ammas immoo baay'eera jetteetti jedhee haqee ammas akkasuma durbaaf tokko kun ammas dubbiidha. Kanarra Burukee obsiitii amma macarrashaatti ilaali. Yoo ta'u dide immoo amma yoomitti nuunillee nu dhiisistu nu gubdanii akka rabbi sin godheti deemaati. Iddeena keessan barbaaddadha lamaan keessanuu mina iyya taabbatu. Amma yoomitti ree maal godhi jennare maal goonare tokko tahaa qilleensa jidduu keessan hin naqina walii gala wal mari'adha hin diddan ምን እንደረጋለን የኛ እናንተ ያቻላችሁ አራ እኔ እንጃ መቼ ነው እኮ አንድ ቀን አንድ ላይ ሆናችሁ እንደ ሰው ተስማማቱ ወራጅ ቁጭ ብላችሁ ችግራችሁ የምትፈቱት? አማ ዮሚቲ ረጋጀተኒ ተሰኒ አኩናማ ወሊና ሶፍተኒ ረኪነ ከሰን ፍረቱ isa kaamera ጊዜ ሁንደ ኘኘኘኘኝ የት ከነና ወደ የት አፍሰላተ ከዘተ ወላሂ የረው ሁንደ ኘኘኘም ጀተ ዮሚቲ ፍቅሪ ዮም ላ ፍቅሪ ነራ ደብዴት ጀረት ሃሶፍቴ ፍቅሪ ናን ከኒቱ ጀተ ታሶፍቴ ጀተ ቡሩከ ነማ ከሲሚቲ አይሚቾ ከነ ፈካታ ቪዲዮ ኮንተና ገፈተኒ